Isaaniin immoo mocaccariin akka adurreetti mocacciraachoo. Ishi. Maaliif babbaddaree ati eessa babbaddee babbaddee dhufta? Durbummaa qabdaa jedhii jechaa jiru. Durbummaan jiraa biyya? Lapheerras jiramoo? ያ ብዙ ያላፈቀረ፣ ብዙ ያሮጠ ልብ የልብ ድንግልና የሆነ ድንግል ማለት ምን ማለት ነው? Maal jechuudha? Dingiliin bee afaan Oromootiin durbummaa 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 jedhama. Qabda. Afaan Oromootiin iyyuu durbummaa hin jedhamu. Maal jedhama? Maqaa biraa qaba. Oh. Oromoo miti naan jechaa jirta kaa? Oromummaa Oromoodha. Oromoo taatee garuu aadaa Oromoo hundumaa beektaa miti. Baay'ee immoo jechoota afaan Oromoo keessaa Qarree badasii qarreen durbummaa jedhama moo qarreen dubartii reefuu intanii jettu? Maali? Dubartii reefu geessu qarree jedhamti. Reefu bakka harma ishee baafattee reefu wixi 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 jettu jirti. Wixi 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 bakka isheen qarree jedhamti. Inni Warra kudha akkasii warra akkasii 16. Qarreedha. Warra akka keenyaa. Ammati qabda moo hin qabdu durbummaa? Durbummaa isa kamidha naaf hin galle. Isa jala isa kam ennaa jetti moo afuuftu? Durbummaa ee qaba. Eeyyoodha kan barbaade. Hindiidhaa sitti laxafatee deemuu fida. Warri hindii achitti laxafatanii deemu durbummaa. Maa itti intalli kun? Isa booda Yeroo hundumaa durbummaa ishee asin laxafatee deema, dhiiga isaa asitti laxafatee deema. Sirra kaawwattee deemti isheenis innis. Okay. Ati achirraan hin keewwanneef hin qabduufidha? No, inni achi kaawwachuuf barbaade moo inni durbummaa barbaade achi kaawwachuufi asii akka warra hindii asii dibachuufi, so maaliif barbaade? Inni immaa fudhachuufi jira yoo ta'e, si bira jira taanaanii akkaataa itti fudhachuu danda'u haala mijeeffachuuf si gaafate malee inni Oromoodha, akkamitti adda isaarra keewwata? Ayi, sa'aatii kanatti baay'inaan Oromoon keenya, ijoolleen Oromoon keenya dubartii tokko durbummaa qabaattee qabaachuu baattee dhimma ittiin qaban, kan barbaadan namummaa isheedha. Amma kana durbummaan hin gaafatamus, amma kana iddootti hin laatan. Isaan garuu hin barbaadu, dirqama barbaadu. Kanaaf jedheen yoo zarii isaanii qabaatedhe. Ana fuudhii soolee koo, Fooziyaa koosh. Okay, kan kee barasaa yaadattaa bara bade? Irraanfadheera. Waaqa jedhame. Wayinii soolee. Maayin durbummaan elementary keessaa ba'amoo? Elementary በቃ elementary elementary ን baradhan ture. Elementary ተማር ነበርኩት። ከ elementary አይወጣም ድንግል guys። Elementary ሄዳችሁ፣ elementary የሚማሩ ልጆች ሄዳችሁ እዛ ፈልጉት። እዚህ አሁን እኛ አድገን ስንት ነገር ላይ አልፈን መተን እየኖረን ነው። ተውን ናችሁ። አሁን እኛ የድንግል ሰዓት ላይ አይደለንም ያለ ነው። Maqaa isaatiin warra durbummaa na gaafattanii xiyyiitiin sin dha'uu danda'a jechaa jirti. ሲጀመር ደግሞ durbummaa sa'aatii kanatti hin gaafatama. Dhiirri tokko dubartii 10 irraa durbummaa balleessee, dhiirri tokko durba 10 irraa durbummaa balleessee, dhiirri tokko durba afur 400 godhee akkamitti durbummaan akkamitti ta'a? 400 isa 400 sana argiteettama? Dhaga'een jira TikTokiin, wanti inni hin finne hin jiru mikoo. Laalteeree no bishaan fa'a. Nama Bishaan fa'a. Nama jibbisiisaa? በጣም ምን ማለት ነው ይሄ? Nama hin jibbisiisu? Laalteetta jechuudha. Anoon laallee numa dhaga'e malee garuu akka nama jibbisiisuuf hin jibbisiisne isaan ilaalle garuu ani beeka. Namni inni kaan immoo 400 wal geessisuu isaatti namichi gobaziidha jechaa jiru. Guyyaa guyyaatti durba 2 durba 3 keessummeessee jennaan itti xinnaata. Isgoo maarinnaa Kiristoos. Ati utuu isaan keessaa tokko taate sitti tola? ራሴን አጠፋዋለሁ። ለምን? ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ እንደዚህ አይነት ነገር ስሜት ወይ ሴክስ ማድረግ ሴክስ ማድረግ አይደለም ትርጉሙ የሚሆነው ይሄ በፍቅር በክብር በሁለት ሰው ማል ብቻ ሆኖ የሚቀር ወይ ደግሞ የሚያልፍ ትዝታ life ህይወት ነው እንጂ ከዚህ ሁሉ ሴት ጋር ከተለያየ ወንዶች ጋር life ማሳለፍ kutaa yaadannoon qabu jechuudhaan life koo keessatti addunyaa kanarra amma jiraadhu. Dubartiin tokko ammam yoo baay'ate koo amma waggaa 40tti ወይ ደግሞ 35ttidha kan isheen waa'ee kana dhaabdu. Yeroo jirtutti yeroo life kana dabarsitutti garuu nama ስሜት ወይ ደግሞ እንደዚህ አይነት Barruun sun hin bareeda qabu. Amma meeti biyya? Ati amma heerumuuf kaayyoo qabda. Waggaa meeqa booda heerumuu barbaadda? Dhugaa heerumaaf ga'een jira. Heerumaaf kaayyoo guddaan qaba. Indoom amma pilaanii baasee nama qophaa'ee jirudha. Okay, argattee abbaa manaa? Abbaa manaa Waaqayyotu namaaf laata. Kan dhufee namatti haasa'u hundumtuu nama fuudha nama jaallata miti. Gaafa abbaa manaa barbaade Waaqayyoon hin barbaada. Waaqayyoon hin kadhadha. So እኔ ከ2 ዓመት በኋላ isa dhumaa kanan heerumuuf pilaanii baafadhee jiru. 2 years. Beerii isaan filattamu beerii hin filattu? Beerii nan filadha. Ilma Oromoo ta'uu qaba kanaan itti heerumee bultii waliin ijaarratu. Umriin isaa waggaa meeqa haga meeqa? Na caaluu qaba. Fakkeenya waggaa meeqa yoo ta'e jaalatta? Ani waggaa 25dha amma waggaa 26 waggaa 27 keessa yoon ta'u nama waggaa 30 olitti yoon heerume na gammachiisa. Nama yaada bisheeffatedha. Anis homaan jedhu. Kan naa gaditti ni heerumu. Jaalalli jiraan namaaf itti ni heerumu. Dhiira idimeedhaan naa gadi ta'ee jiru umuriidhaan naa gadi ta'ee jirutti ni heerumu ani. Egaa waanuma feeyyuu haa ta'u ani dirqama qabeenya qabaachuu qabaa, qarshii qabaachuu qabaa, mana makiinaa qabaachuu qabaa miti. Umuriidhaan na caaluu qabaa, mul'ata qabaachuu qaba. Nama Waaqayyoon baay'ee sodaatu ta'uu qabaa na caalaa si galee. Kanarraan kan hafe nama umuriidhaan na caalu, nama yaadaan waan hundumaan na caalu ta'uu qaba gaafa ani itti heerumu. Gaa'elli zim jedhameetu man dhaabbatu. Dhageessanii jirtanii warri dhiiraa fooloo gochuu dandeessu. Warri waaqatti cimoo taatan. Fooloo gochuu dandeessu. Fooloo guddaan qaba hunduu. Maal naa godha? ዛሬ ሰው የለም። እኔ ጋር ሰው የለም። እሺ Jireenya kee keessatti maaltu si gammachiisaa? Eessa jiraachuu barbaadda? Jaarsi kee immoo Jireenya koo keessatti wanti anaan na gammachiisu inni guddaan Waaqayyoon sodaachuudha. Waaqayyoof gadi jedhee jiraachuun baay'ee na gammachiisa. Wanta hin qaburraa namaaf waan sheerii yoo godhu baay'ee na gammachiisa. Biyya an jiraachuu barbaadu immoo biyya Kaanaadaa. Gara fuulduraatti jiraachuu kan ani barbaadu biyya Kaanaadaadha. Fedhiin koo ቢያንስ ከአንድ ዓመት በኋላ ሄዳለሁ ብዬ አስባለሁ። ማለት ይሄ ምላስ አስቸጋሪ ነው። አንዳንድ ጊዜ ማውራት አልፈልግም፣ ግን ምኞቴ እዛ ነው። Okay. Qullaan ishee kamidha natti mul'achaa hin jiru. Anatti tun qullaa taa'aa jirti jechaa jirtu baay'een keessanii. Qullaan ishee isa kam akka ta'e I don't know. Uummanni keenya waan baay'ee haasa'aa baatti. Rakkisa miti Oromoon kun ganaa hin galleefi fakkaata miti. Dur maalin jedhan ture beektaa? Yeroo an wayyaa gaggabaabaa uffadhe indoom amma indoom soo wayyaa dhedheeraa uffadha. Dhaabadhee sirrii argisiisu bexaam wayyaa dhedheeraa malee hin bitadhu. Isti dhaabadhu mee nan laalame, isti dhaabadhu mee isti qumiisti. Nan beeka kaan wayyaati dur uffattu. Irra jira bakka akkasiin leebisee. Hin maraatti bakka hin maraatti. Amman uffattee amma nama waaqaa taate waa baay'ee dhiistee dhufte. Seenaa laalaa tiiktookii ishee keessa gadi seenaati. Baay'ee ግማሽ isaa dileetii godheen dura. ግማሹን አጥፍቼዋለሁ፣ ግማሹ አለ ግን ድሮ እኔ እንደዛ ወጣ ያለ ልብስ ለብሼ ምናምን ሲወጣ እንደዚህ ይላለሁ። እንደኔ አይነት ሰውም እኮ namni akka kooti way jiraachuu qaba koo like dubartiin tokko gaafa ilaaltu way osoon akka ishee ta'e way ደግሞ osoon akka ishee ta'uu baadhe kunimmaa nama jibbisiisa. Bakka jira miti anan garuu dhiiseera hunduma isaayyuu dhiiseera darbeera. Wayyaa kaleessa uffachaa turan deebisee har'aan uffadhu. So manuma keessa taa'aa jira. Yeroo tokko tokko መኖር አለበት jiraachuu qaba። ወጣ ያለ ነገር መኖር አለበት። ምክንያቱም ለአንዳንድ ሰዎች ምሳሌ እንዲሆንላቸው በቃ ወይ መሆን ፈልጋለሁ ወይ መሆን አልፈልግም እንደዚህ አይነት ነገር የሚሉትን ነገር እና ግን አያስፈልግም፣ ምንም ትርጉም የለውም። Yaa kanaaf amma qullaa jirti ምናምን warra jedhaniif hin deebii gahaa isinii kennaa jira. Isinii galee har'a miti kanaan ishii beeku. Yenna isheen uffata akkasii uffattuun ishii beeka. Amma uffattee jirti amma nama nagaa nama waaqayyoo taate hin deebite amma karaa Yaadatta yeroon Dubaay jiru ati akkamitti paantii fixutumaa jedhaanii laga seentee bishaan daaktaa naan jedhanii jennaani maal akka uffadhee laga seene argiteetta viidiyoo wayii wayyaa aadaa wayyaa aadaa abbaa gadaa uffadhee seenee fi laga daaku maaltu uffatame iddoo sanitti Jaamaadha. Bishaan warri daaktanii paantii godhattu xuxumaajaa booddee bishaan daakuudha malee wanti biraan uffatamu. Dubartii waa biraan uffattu. Ani immoo sa'aatii sana tun sin argee akkasitti garaa keessan jala qabee warra hin beekne jechuudha. Sin barsiisee natti tola. Amma biyyaafaa kana garaa ishee jala qabee isa booddee addana kana harma ishee irra harka koo kaa'ee akkasittiin bishaan akkasii rukkutee biyyaa koo jechaa akkasiin daakama. Biyyaan ofuma isheetiyyuu bishaan daakuu beekti. Namni akka ishee barsiisuu hin barbaadu. Nyaatamtee. Sammuun hin beeku kaanaan amma eessa koo qabdee na barsiista ammatu nan ammatu wal argine. Bishaan daakuun ikkoo wal barsiisuun dhiiraaf durba hin qabu. Kan beeku nama barsiisa. Akkati na barsiistuun barbaada kam koo qabdee na barsiista eessa koo fi eessa koo akka bishaan nan nyaanne eessa koo qabdee na barsiistaa hin jedhe bakka sanatti. Amma bishaan daakuu si barsiisa yoo ta'e laxxattee bishaan irra ciista. Kanuma garaa kee jala asoola harka kootiin akkasii yoo ol si qabee soo daaktaa jechuudha. Hin bartaa harka kee kanaan akkasii gootaa. Homaa tokkoyyuu miti rakkoon qabu. Anyways. Solaan gaafa waan akkasii haasa'u irraan bareedu miira akkasii keessa gaafa galu irraan bareedu deessi. Miira akkamii keessa seena? Dannasiisaan ture luka tokkoon si dhaabee yaadattu mana keessa. Ana moo Anoo du'eera duuteetti bakka kun hin jirtu dhugaa waaqa jiraata. Yenna Dubaay jirtu yenna Dubaay jirtu yenna Dubaay jirtu afuuftitti. Guyyaa tokko nan yaadadha. Guyyaa tokko yaa guyyaa tokko yaadatta. Kanarraan kanaaf ani baay'ee live irra si waliin galee live Baay'ee googilii keessa jira viidiyoon isheen hundumtu. Googilii keessa jira. Waraabee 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 kan hin kaa'e. Maal gochuu firee? Hin sobdaana jettee miti? No, hin Sobooda. sobdaa osoo hin ta'in yeroo baay'ee si waliin live galee hin beeku amma sa'aatii dheeraa galgala galgala live irra hin galu malee TikTok irra Duriin galu. jedhe amma miti durii durii Duriyyuu yennoo. sola sola duriyyuu koo live ani baay'ee irra si waliin galee. No, si gorsaan jirum sitti himachaan jira. Si gorfachaan jira osoo hin ta'in sitti himachaan jira you know. La. ውሃ Osoo si የለም አጠገብሽ። barbaadee ውሃ ጠጪ፣ ውሃ ጠጪ፣ ውሃ እየጠጣሽ እንጫወት እስኪ። ውሃ ጠጪ። እኔ አልጠማኝም። እኔ የጠማኝ ፍቅር ነው። Maybe ምናልባት ከተረዳ እኔ ልስጥሻ ፍቅሩን ደግሞ። አንተ ጋር ያለው ፍቅር ደግሞ እኔን አዋጣኝም። ምክንያቱም ማራገፍ ለምንድን ነው የማያዋጣሽ? ለምንድን ነው አንቺ እንደዛ የምታስቢው? እኮ ማራገፍ ያለባቸው ነገሮች እንድታራግፍ ፈልጋለሁ። አራግፋለሁ። ታዲያ ምን ችግር አለው? የምራገፉትን ነገር አራግፌ ብቻዬን ሆኜ ለአንቺ እመጣለሁ። ምንድን ነው? ምን ጣጣ አለው? You joking me? No, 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 babe, I miss you, babe. Guys, warri ani garuu isin hin gaddisiisu maalidha soolaan koo dhiira dhabaa isa wayi an dubartiidha koo. እና maaliin godhe? Garuu namni maaf akkasii hordofaa soolaa? Namni enna jettu? Namni akkamii? Namoonni baay'een live irra si hordofu viidiyoo kees gaafan ilaalu. Ma jaallatu kaani diroonii saba guddaa ta'an, diroonii uummata Oromoo ta'an. Maan nuti diqaalaa dhalannee dhufnee Oromoo keessa guddanne? Ani hankee hin jenne, ani hin jenne, ani Nuti diroonii uummata, ani ani diroonii takkitti, ani dirooniidha, ani diroonii Oromooti. Bakka rakkoon jirutti nan dhukaasaa, dhukaasni ani dhukaase immoo yaa'u. Ani immoo tilmaama akkaataa qaba. Amma meeqa isaanii enna jettu? Dubartii meeqan fuudha sitti fakkaata? Waa'ee fuuchaa miti mani koo kanan sitti haasa'e. Waa'een fuuchaa inni akkaataa biraattidha, inni ilaalcha biraatiin inni kanatti ishee ilaaltee. Ishi. Na gaafadhu ka. No. Namoota biratti jaalalaa fi kabaja kanatti argattee ilaalcha sun malee ilaalcha haadha manummaa abbaa manummaa keessa miti inni isa kanaan hin jenneen. እና ታዲያ maal jette? Gabraa gaaffii biraa qabda. Maaliif akka keetti anaanis na jaallatanii nan hordofanii jennaan gaaffii isaanaa deebistee jirta. Gaaffii biraa immoo hin qabu. Ati na gaafadhu yoo barbaadde. Yaaduma. Eeshi, tap tap godhaa guys. Sol tole jedhiini mee tole. Jedheeni. Dubartii ulaagaa keessatti jirtaa fuuchuu amma gara fuulduraatti dubartii akkasii naa taati, dubartii akkasii fuuchuu qaba jettee ulaagaa kan keessatti jirtu. Dubartii baay'ee jechuun dubartii keessa koo beektu bakka sii galee yaada koo ijaan na laaltee na beektu, dubartii jaalala beektu, dubartii safuu beektu. Isa booddee xinnoo ishee yoo bareedde rakkoon qabu, baay'ee isaas osoo hin taane jira miti. Amma fakkeenyaaf Dubartii aynata lama jiraachuu qabdi. Aynata lamatu jira amma fakkeenyaaf dubartii aynata lamatu jira. Dubartiin ishee tokko akka komee ana bakka buufadhee ana ishee durii yoo haa taatu kan ishee ammaallee miti. Ana ishee durii haa taatu maraattuu ishee ibiddi kan jette. Ibiddi kan jette maraattuu ishee. I think dubartoonni akkasii jaalala beeku. Sheemii beeku. Smart ኦች ናቸው አንዳንድ ጊዜ እና አንዳንድ ጊዜ ነው ማድረግ ይወዳሉ። ወጣ ያለ ነገር መልበስ ይወዳሉ። ፍቅርን ያውቃሉ። አንዳንድ ጊዜ ስነ ስርዓትን ያውቃሉ። እብድ kan jette በቃ like maraatee kan si maraachitu jirti miti በቃ ብድ እያለች እና ana akkasiin ture dur. Dhiironni baay'een ana waliin life dabarsuuf, ana waliin jiraachuuf, ana waliin deemuuf jaalalli isaanii mamtuu taate amma kana keessi koobbanaa hin turre malee. ሰው ብዙ ወንዶች እንደዚህ አይነት ሴት የሚፈልጉት ፈታ ለማለት enjoy ን ማድረግ ካልሆነ በስተቀር ብዙ ጊዜ ለትዳርም ብዙ ቦታ አይሰጧትም። ቦታ አይሰጡም። ለጊዜ ነው like ወይ ደግሞ በጣም ከወደዷትና ውስጣቸው መግባባት ካለ አብሮ እስከ ዘላለም የሚኖሩም አሉ። እና አንድ ሴት እቺ ብትሆን፣ አንድ ሴት ልጅ ደግሞ አንገቷን ደፍታ ዝም ብላ የምትሄድ የምትኖር ዝም የምትል የማትናገር ክፉ ቃል ደግ ምንም የማትል ዝም የምትል ወይ ደግሞ እብድ የምትል ነው አንተ የምትመርጠው ማለት አለ አይደለ? እንዴት እኔ በስራ ብታይ ኑሮ አሳይ ነበር እንዴት እንደሆነ የእብድነቷ፣ ወይ ደግሞ ዝም የምትለው እንዴት ዝምታ እንደሆነ ባሳይ ደስ ይለኛል። ግን ከሁለቱ የቱ ትመርጣለህ? Kan filatta lamaan keessaati mee? Akkanumatti sii gala jedhee yaada. ገብቶኛል፣ በደንብ ገብቶኛል። እኔ የምፈልገው ani kanin ani barbaadu ijoolleen as jala jirtu ijoollee Oromiffa dhageessudha. Dhiifama Oromiffaan haasa'uu barbaada. Dubartii baay'ee taphattu moo dubartii utuma taphattu baay'ee waan akkas akkasii miti kanatti na Kan taate jechuudha life ishee keessatti. Yaa uffannaa yaa uffannaa ijoolleen magaalaa uffatanii kan uffattu. Faashinii kan hordoftu. Isaanuu nanitti uwwisanni rakkoon hin jiru. Ka taphattu, kana taphachiistu, si galee kan hiriyoota koo jaallattu, maatii koo jaallattu. Bakka jiraates dhibees ka kolfitee nama kolfisiistu si galee. Namni bakkeedhaa inni dhufu nama fuula ifaatiin namatti baatu si galee. So dubartii akkasitti malee dubartiin zimmi jettumma gaariidha, dubartiin zimmi jettus garuu namoonni yoo dhufan hiriyoonni kee maaliin kee yoo dhufanii dabbaramanii ma bahu, nyaatanii dhuganii akka barbaadanitti yoo ta'e iyyuu naasofsiistu faana taphattu ምናምን taanaan. እና ani zimmitanyaadha, isheen ani fuudhu garuu baay'ee taphachuu ibidda ta'uu qabdi. Mana keessa si ari'uu qabdi. Algaarra si bulchuu, algaarra soofaarra si bulchuu qabdi. Ta'uu qabdi malee. Achi immoo yoom geenye algaarraa soofaarra na bulchu eenyu faana bulte ofii ishee immoo sireerra. Gaaf tokko tokko maal abbaa kee yoo bulte soofaarra si bulchiti. Alayyuu si bulchuu dandeessi beekaa. Isa booda. Isa booda boruu sokee sokeedhaan bira darbitanii immoo bakka life haaraa jalqabdu kan. እና በቃ ደበረምትን ዛሬ ዛሬ ሰው ደብሮሃል። ሰው በቃ ፈታ ነቃ የሚያደርገው ይፈልግ። እውነት እኔ እወጣለሁ። ለምን እኔም ልወጣ ነው፣ እንቅልፌ መጥቷል። ከአንቺ በላይ ነቃ የሚያደርገኝ አሁን አለ ይገኛል ብያይ። እኔ በገዛ ፍቃዴ ደነዝ ፋራ ሆኛለሁ። ማበድ ስልችት ሲለኝ ነው። ስልችት ሳይሆን ተወኩት። እኔ ድሮ ሳወራ live ላይ ስገባ ስንት ሰው እንደሚገባ ዛሬ 12 ሰው። Maal baakee Oromiffaan haasa'e Amaarifficha irraanfadhu si jedhee jira Amaariffa. Oromiffa yoo haasa'u Oromiffa sirrii haasaa beektaa. Oromiffa afaan Oromoo በቃ afaan tokko makaa kan hin qabne afaan Oromoo sirrii ni haasaa ግን Amaariffa itti na fiiga afaan koo maal akka ta'e hin beeku. Maaliifidha garuu sababichi? Yeroo hundumaa Amaariffaan haasa'an maal akka ta'e hin beeku. Afaan Oromoo wallaalee miti afaan Oromootiin afaan koo hiikadhe garuu Amaariffaan haasaa yeroo baay'ee. Fira qabda Amaara keessa? Dhugaan intala warra Tuulamaa qulqulluu warra makaa tokko hin qabnedha. Amaara keessaanii hiriyyaadhumallee hin qabu. Hiriyoota iyyuu hin qabu an Amaara. Yookaan firaazarii miti. Naa taada maal taaree Oromiffaa suni biyyaa koo lakkisaa lakkisaa gaarii miti. Waanuma afaan na bareef malee wallaaluu haasa'uu wallaaleen miti bara. Afaan na bareen jedhiin afaan na bareen jedhiin amma biyyi kan Oromootii. Kanaafiyyuu Oromiffaanii mootummaan bushaa jira. Oromiffaan nyaachaa jirra. Oromiffaan hagaa jirra. Oromiffaan mana siree gaafachaa jirra. Oromiffaan waa baay'ee gochaa jirra. Si galee Oromiffaan durba janajjanaa jirra. Oromiffaan durba fuudhaa jirra. Si galee na ati immoo amma Amaariffa gaafa keessa maktu immoo gaarii ta'uu biyyaa. Amaariffa koo haasa'uun afaanii malee eenyummaa hin ibsu. Inni ibsa maaliif afaan kee hin guddistu ati afaanicha akkoo ajjeesuu barbaannaa nuti beeka. Akka isaan afaan Oromoo kana dura ajjeesanii afaan kun akka badu barbaanna sii galee akka namni baay'een hin fayyadamne akka namni baay'ee ittiin tajaajilamne sii galee afaan keenya guddisuu barbaanna amma yeroo ammaa ijoollee keenya afaan keenyaan barsiisuu barbaanna. Afaan Amaariffaan amma ijoollee koon barsiisu ani afaan Amaariffaan maaliif Ingiliffaanii Oromiffaan hin barsiifadha ijoollee. So kana jechuun immoo namni afaan isaa aadaa isaa gaafa guddifatu immoo hin beektaatiyyuu. Kanaafiyyuu ati amma Amaariffa qaxaqqaxaa jirtaa ijoolleen hin dhufti ijoolleen kee gaafa dhuftu eenyoo እንደዚህ አርጊ ይችኛው እንደዚህ አርጊ ምናምን utuu jettu ijoolleen kee Oromiffaan dagatti chao. Ijoollee koo immoo maal ani koo afaan Oromoo koo sirriitti hin beekaa bara afaan Oromoo haasa'uun Beekuun xiqimiin qabu itti jiraachuudha, ittiin haasa'uudha. Afaan isa sana dagatanii. Ani baay'isoo yeroo baay'ee amma ijoollee Amaaraa gaafan argu waanuma afaan Amaaraa hin beekne fakka. Isaan itti fakkaadhee afaan Oromoo haasa'a. Garuu ani tonkolii yoo isaan dubbatanii achumatti ishii qabachuufidha. Asii galee garuu immoo haasa'ani. Na akkasi utuun beekuu enna isaan afaan haasa'anii Oromiffaan itti dubbadhaa Oromiffaan warri kaan immoo itti deebisanii. Mana akkasii galee tuffuun tuffannaa nuti amma afaanicha irra deemuu barbaanna beektee akkasii biyyaa koo. እና እችኛውን ኮሜንት ልስጥሽ፣ እችኛውን አስተካኪው። Kana komentii siif kennaa ishee kana sirreeffadhu. Tole. Kanaafiyyuu Oromiffa malee Amaariffaan haasa'in naan jettee. Ijoollee Oromoo faana Oromiffaan haasa'ii. Ijoollee jaraa immoo gaafa argite silas hin danda'ani waan ta'eef haasofsiisuu dandeessa. Haa ta'u toleechi. Baqqaan badiinii wal arginaan taphannaa. ውጪ በቃ አንቺም ከላይፍ ውጪ፣ እኔም እወጣለሁ። በቃ ትኝት አይሻልም? እወጣለሁ። ቻው nagaan buli afuuftitti sitti danda'e afaan Amaariffaa afaan Amaariffaa dhiistee dandeessaa hin duuta malee. Situ natti like akkaataa akka asiidha murteessaan amma mee yeroo baay'ee afaan Oromoo natti haasofte afaan Oromoo nan haasa'a. Yoo Amaariffas keessa mattee natti haasofte akka natti haasofte tan si deebisa. አንቺ ውጪ እኔም እወጣለሁ ትኝት ስላልከኝ እሺ እወጣለሁ። You know like መልስ Baay'ee amma afuuftitti baay'ee silkee. Ciao. Baay'ee nagaan buli. Ciao. Nagaan bulesh. Maali uummata maan na nagaan naa bulaa isinillee isin jaalladha.